mata dureen walaloo waa'ee bara dhumaa. Aduun lixxuu yeroo deemisa guyyaa gooftaa gahee dhiyaate barrisa. Maaloo yaa obboleessaa of qopheessaa jirta. Atis yaa obboleettii of qopheessaa jirta. Gaarii fakkaata keessi isaa dukkana. Egaa biyyi lafaa mijataa fakkaata. Yeroo dhuma tokkotti nama galaafata. Yeroo dhuma tokkotti nama galaafata. Jireenya waaqarraa maaliif fudhachiisa? Fageessinii hayaan cimaadha dubbisa. Abboomaan mudii dungaan namitti nu geessa. Firdii bara baraaf nama dhiyaachisa. Irbaata raamootiif nama qopheessa. Eessa jirta namni abbaa fakkaatu? Iddoo qulqulluu sanarra dhaabbatte asii gadi ilaalaa waan baay'ee asufte. Mudaa hiriyaa kee gad baastee dubbatte. Mudaa hiriyaa kee gad baastee dubbatte. Irra keessaan garuu qulqulluu fakkaata. Keessi kee qoraantii namoota waraanta. Maaloo yeroo dhumaa akkam goota laata? Dafiitii deebii har'a yeroo qabda. Yeerichi keenyaan balballeen cufama jedhee walaloo kuwaasumaan godhu. Gorsa xiqqoo qabamee kan hubadha. Shamarraniif qeerroon gurraas qabadha. Waan dhumaa dhiisaa gooftaatti jabaadha. Waan dhumaa dhiisaa gooftaatti jabaadha. Warri shamarranii gorsa haadhaa fudhadha. Waan isiniin jedhan qalbeeffadhaa hubadha. Mul'ata qabdu hunda dafiitti qabadhu. Atis yaa qeerroo gorsa abbaa fudhadhu. Waan isiniin jedhan qalbeeffadhaa hubadha. Abboomamuuf ogummaa qabaadha. Mana waaqa keessa yeroo hunda jiraadha. Mana waaqa keessa yeroo hunda jiraadha. Kan kana barreesse ana kenna isaa Dooyyooti. Dhangaalee nyaataa keessaa tokko coomaa waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa.